Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan arra ergaa takkaan isinii dabarsuu barbaada. Ergaanis Oromoon ogguma akmaaf keettu namni qawwee dha'uu hin beekne fitti dhawaa jaan namattiin dhawa jeetii fi fidha'ee fi dhajjeessa. Tokkootu ani waa'ee hadiisi ragaa tahuu irratti qur'aana qofarraa qur'aana qofaan if ga'uun hin dandeemu. Qur'aanni nama hate harka muraa jaa hangatti muramuu qabu hadiisaa dubbataa hin jennaan ni kijibdee hadiisni kun killee hatee harki muramu ja'aa jee hadiisa san qari'ee waan nama ajaa'ib waan nama ajaa'ibsiisu waa lama balleeyse. Tokko lafzii hadiisaa balleeyse akka jee balleeyse viidiyoo isaa san dhageessanii jirtanii la'ana Allahu saariqa yasriqul beydata hadiisni kana jechuudha. Rabbiin ni abaare hattuu killee hattee fatusraqu fatuqxa'u yaduu harki isaa muramtuu sila hadiisni kana jechuudha. Inni immoo akkitti qaree la'ana Allahu saariqu jee qare. Rabbiin ni abaare hattuu laal la'ana Allahu saariqu jeeti qare la'ana Allahu Rabbiin ni abaare as saariquu kana sifa Rabbii godheeti Rabbiin sun kaatu jee qaree lafzii almacaanii taxta almabaanii jaan hiikkaan jecha jala jira akkuma jechitti jaametti hiikama waan ta'eef namni kun qawwee fidhee namni naxwii beeku hundi itti kofle jechuudha. Kanaaf hadiisa kanarratti dogoggora isaa laman isinii hima. Tokko ka duraa la'ana Allahu saariqu jechuun osoo ma'anaa beekee jee jechi kunuu nama kafarsiisa. Rabbiin hattuu jechuudha. Lammaffaan hukumiin hadiisa kanaa Rabbiin ni abaaree hattuu killee hattuu jechuun ka killee hatee harki muramu jechuun killeen sun jaan ulamaan islaamaa beeyda lolaatii jaan ta lola keessatti uffatamtu beeyda tal hadiid jaanii ta lola keessatti akka xiyyitiin naman dhooyne akka xiyyi naman dhooyne sibiila uffatan saniini beeyda tal hadiidiyyaa jaaniini hadiisni san baanaa jaaniin yookaan yoo killee innee fassarrees killee gatiinsii qaaliidhaa killee guchii baanaa jaaniin ulamaan akkana fassaran killee jecha harki namaa muramtu jechuun killee xiqqoo jecha yookaan hiikkaan hadiisaa killee hatee Killeedhaan waan guddoo dibicha ga'ee dibicha hatee harki irraa muramuu jechuudha. Namni hanna diliis badiis xiqqoon jalqabeeti guddoo gayaa jechuudha. Kanaaf diluma xiqqootu guddoon nama geessaa jechuudha. Hangi harkitti namarraa muramu Nabi sallallahu alaihi wasallam rubu'a diinaaraa jee. Rubuuni diinaaraa fiddaadhatti waan giraama 9.8 gahu. Warqiidha yoo jenne takka 0.6 waan gahu jechuudha. Hagas irraa muraan eegalti malee xiqqaa kanarraa gadii tanarraan eegaltu jechuudha. Kana kanumaan ogguun isinii gabaabsu hadiisa kanallee babal'isee silaa hedduun isinii fassaruu barbaada. Akkaataa itti namni nahwiin beeyne itti dogoggoruun isinii hima. Aayata Quraanaa innamaa yakhsha Allah innamaa yakhsha Allah min ibaadihi al-ulamaa'u barka Rabbi sodaatu gabroottan isaa keessaa ulamaa'iidha jechuun namni hin beekne akkami qaraa beeytanii innamaa yakhsha Allahu min ibaadihi al-ulamaa'a jee qaraa hiikkaan isaa gaafas akkam ta'a bar Rabbiin ka sodaatu ulamaa'ii sodaataa jechuu ta'a hiikkaan isaa akkana namni qawwee hin beekne fidha'u jechuun jechuu aayata biraa ammas inna Allaha barii'un minal mushrikiina wa rasuuluhu Rabbiin mushriktoota irraa qulqulli ergamaan isaallee mushriktoota irraa qulqulli jechuu san namni hin beekne akkami qaraa beeytanii inna Allaha barii'un minal mushrikiina wa rasuulihi Rabbiin mushrika irraa qulqulli ergaa isaa irraas qulqulli akkana jee qaraa jechuu kabiraa ammas aayata wayzibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin yeroo Ibraahim mokkore Rabbiin jechootaan kanas namni hin beekne faayilaa fi mafuula wal jijjiiree wayzibtalaa Ibraahiimu rabbahu jee qara wayzibtalaa Ibraahiimu rabbahu obboleeyyan diin keessan namarraa fudhattan laalaa namarraa barattan laalaa hadiisa san hukmii isaa waa hedduu lamaan irratti haasawanii keessaa'uu namni killee hatuufuu tanuma gudduma san hateetuu namni muramu yoo filannoodhaan yeroo osoo filannoo qabuu hate malee dirqamaan namni tokko lubbuun isaa bahuudhaaf lubbuun ibbaasa jee yoo waan namaa nyaatee sababa saniin kasilaa waan san yoo nyaachuu baate lubbuun isaa baatu sanilleen harki irraa muramu lammaffaa ragaan itti masakkaru malee muramu yookaan abbaan yoo ifiif irratti aqararee ragaa firra bee malee jechuudha. Kanas akkasi qabadhaa wanni inni isin jiru gabaabinaan nama jaahila ma'anaa miti lafziin beeyne hukmii irraa fudhachuun dogoggoraa. Kanaafuu nama wallaalaan mokkoramee, fahamaadhaan mokkoramee, ifiin sheekh ta'uudhaan jechuudha. Nama ifiin sheekha ta'e osoo kitaaba irraa hin qara'in, osoo ulamaa irraa hin qara'in, yaada isaa akkanumatti nama dubbiseetuma labzuma arabaa hiikkaa beekuudhaaf jecha ka labziyuu gamatti jedhu hin beekne, nama yaada dogoggoraa akkanaa uummata keessa babal'isu akkan dhageenyeen isiniin jaa. Waan kana sirritti jecha inni jee kana, la'ana Allahu saariqaa kana, la'ana Allahu saariqu jee qara'uu isaa san namni nahwii beeku sirritti beeke jechuudha. Akka afaan isaatti la'ana Allahu saariqu yasriqul beeydaa jechuun rabbiin rabbii killee hatuu jee jechuudha. Kanaaf nama labzii akkanaa jedhu, mee akkamitti nama labzii hin beekne ma'anaa keessatti akkamitti jala deemtan? Yoo amantaa islaamaa kanarraa qabaatte, yoo amantaan islaamaa kun si dhugaa taate, sheekotii irraa baradhu, diin baradhu. Waan ifiin aqlii teetiin falsaftee ooftu kana dogoggora hallayya si naqaaf irraa eegii sin jenna. Arraaf asumattiin isinii gabaabsaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.